Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, welcome isin harka fuune isin bakka maratti nageeffatan, Rabbii dhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Egaa hordoftoota kiyya, har'a viidiyoon kan kee maal qabatte dhuftee jechuun keessan hin hafu. Ramadaan mubaarak isiniin jedhe. Asumaanuu viidiyoon kiyya har'aa shoorbaa akkamittaa shorbaa itti hojjennuudha, haaluma salphaan jechuudha. Keessumaa yeroo Ramadaanaa kana shorbaa, saambusaa, faxaayira gosoota garaagaraa nu barbaachisa. Ji'a kana ji'a khayrii, ji'a milkii, waan hunda khayrii baatii Ramadaanaa kan qabu itti milkaa'ee argatu Rabbi nu haa taasisu. Wantootuma mana kana mana keessa waan dalagamu irraa viidiyoo waraabaa, hordoftoota kiyya. Egaa akkaataa shorbaatti dalagan jalqabarraa hanga xumuraa na faana turaa isiniin jedha. Inni kun qimamii shorbaa, mi'eessituu shorbaati. Sheebaa jedhama afaan asiitiin. Biyya keenya jira, maqaa isaallee hin beeku. Inni kun shunkurtii, zayitii, qimamii mi'eessituu timaatima yookaan maajuuna haala kana wal fudhachiisee amma bilchaataa jira. Shunkurtaan kiyya bilchaateera. Shunkurtaan kiyya erga bilchaatee booda shunkurtiin haala kanaan waliin dhahee wal fudhachiisa jechuudha. Mi'eessituu qimamii garaagaraa mi'eessituu wajjin. Inni kun immoo foon yookaan laham jedhama. Qimamii foolii shorbaa urgeessitu sheebaan kun dirqama. Qimamiin kun yeroo shorbaa dalagnu biraa hafuu hin qabu jechuudha. Waan akkanaa kanatti naqeetiniin itti qadaadee keessa kaaya jechuudha. Shorbaan dirqama waan kana qabaachuu qaba. Shorbaa akkaataa kana hojjetanii jechuudha. Amma loomii lama gurraacha, kan loomii gurraacha goggogaadha. Qimamii isaa mi'eessituudha. Isallee itti godhe, kanallee amma walitti qadaadee keessa kaayafuu jechuudha. Gosa shorbaan haala ajaa'ibaatitti mi'aaya jechuudha. Shunkurtiin wanni hunduu nu barbaachisu hunduu bilchaatee jira. Egaa amma foon keenya itti naqannaa. Foon keenya haala kanaan itti naqadhee jira. Haala kanaan shorbaa jalqabarraa hanga xumuraa na faana turaa isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Kanuma kanaan laham bilchaataa jira. Qimamii mi'eessituun foolii urgaa'u sun isa kana jechuudha. Haala kanaan waan akkana kanatti naqnee itti qadaannee keessa buusuu qabna. Foolii shorbaa akka urgaa'uuf dirqama qimamii kana barbaachisaa nu barbaachisaa jechuudha. Egaa haala kanaan shorbaan amma foon bilchaataa jira. Bismillah, maashaallah, tabarakallah. Hedduu mi'aawaadha. Hedduu fooliin isaa urgaayaadha jechuudha. Amma bishaan ho'aa itti naqadhaa jechuudha. Laham yookaan foon kun sirriitti bilchaatuu qaba. Maaliif? Shorbaan hin turu jechuudha yoo sun bilchaata. Egaa inni xiqqoo bilchaatee booda shorbaa itti dabalaa jechuudha. Haala kana asitti immoo inni kun sahana qullaa qopheessee, inni kun shorbaadha yookaan shofaana jedhama afaan biyya kanaatiin. Sahana akkanaa kanatti shorbaa kana naqanna. Yoo feene immoo kalaaxatti kalaaxna. Kalaaxatti kalaaxuu irra immoo akkana wayyaa, bishaan danfaa itti naqnee akka inni ofii isaatii lallaafuuf jechuudha. Akkuma waan kalaaxatti daakkame sanitti yoo daakkame immoo muluu bishaan ta'a jechuudha. Hin mi'aawu. Akkana wayyaa, bishaan itti naqxanii yoo dhiistan amma tokko baay'ee bareeda, ajaa'iba ta'a jechuudha. Nama bishaan danfaa itti naqeetiniin jira. Haga foon bilchaatu bishaan danfaa kana itti naqeetiniin akkanumatti sa'aatii daqiiqaa ruubii takkaaf akkasuma dhiisa. Haala kanaan hanga foon bilchaatu walitti dachaana. Isa kanallee bishaan itti ol guutaa jechuudha. Baada foon bilchaatee itti naqaa. Eegasii booda daqiiqama 10 takka foon hojii yoo bilchaate kalaas gahaadha jechuudha. Egaa foon keenya bilchaatee jira haala kanaan. Egaa inni bilchaatee booda kun walitti deebinee jirra. Amma bilchaatee shorbaa itti naquufi. Kunoo qimamii mi'eessituu reef itti kaa'isanii, loomidha. Hundi isaa wal fudhatee amma bilchaatee jira. Egaa inni bilchaatee walitti dachaane. Kana fakkaata shorbaanii isinin jedha, hordoftoota kiyya. Amma shorbaallee bishaan danfaa itti dabale akka inni lallaafuuf dhiisee tureyyuu, amma asitti dabale. Foon jalaa waan diqoo bilchaatee jiruuf, foon waan jabaatuuf dafee waan hin bilchaaneef. Sa'aatii walakkaa takka ni bilchaate. Amma foon bilchaatee jira, garuu xiqqoo hafaa. Shorbaa wajjin xiqqoo bilchaatee jennaan kalaas, gahaadha. Amma shorbaa itti dabaladha. Shorbaa itti dabalee wal fudhachiisee, amma xiqqoo daqiiqaa 10 takka shorbaa wajjin yoo bilchaate, wow, maashaallah, shorbaa ajaa'ibaa ta'aa isin jedha. Amma kunoo shorbaa haala kanaan itti galabatadhee, bishaan itti dabalee, kunoo amma asirratti walaabaa fakkaataa jechuudha. Waan kan laataatti daakka. Kunaan amma asitti foon irratti foon dirqama dura qabaa jechuudha. Maaliif? Waliqqitan bilchaatu foon shorbaan jechuudha. Foon turaa xiqqoo. Kanaafuu dura sa'aatii ruubii yookaan daqiiqaa walakkaa foon awwal bilcheessine, egasii shorbaa itti naqnaa jechuudha. Kana fakkaata. Ammallee hanga inni bilchaatee shorbaa wajjin wal fudhatutti hanga dhumaan faana turaa isiniin jedha. Viidiyoo kana like, share, subscribe gochuun na gargaara. Isiniin jedha, hordoftoota kiyyaa, viidiyoo kana hanga dhumaa naa laalaa, please. Sa'aatii akkanaaf guutu na gargaara isiniin jedha. Hundi keessanuu galatooma, warroonni hanga ammaa na gargaartanii. Kunoo shorbaan bilchaatee ni jira, kana fakkaata. Amma shorbaa foon illee bilchaatee jira. Wow, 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 maashaallah, bilchaatee ni jira, kana fakkaata. Kun amma waa takka kallaxatti daakuun barbaachisu, bishaanumatti bishaan danfaatti naqxanii haga foon bilchaatuuf cina keettanii sina jinnuu lallaafee, kunoo shorbaa ajaa'ibaa ta'eetiin jira. Baay'ee urgaayaa. Qimmeen kun baay'ee urgeessa, akka ajaa'ibaatti urgeessaa jechuudha. Qimmeen kana dari shorbaa gootaniin dirqama itti dabaluu qabdanii. Baay'ee akka ajaa'ibaatti urgeessaa, uummata akka nama dhibu haaluma salphaa hojjetamaa isiniin jedha. Namni nyaata dalagu baay'ee giddiidha. Jarrillee ni barbaada jechuu, baay'isee ni barbaada. Nama nyaata dalagu barbaadanii, warroonni hojii qaban, hojii mootummaa qaban, dirqama saraatanyaa nyaata godhu isaan barbaachisa. Kanaafuu mooyaan barbaachisaadha. Mooyaan dirqama irraa baradhaa isiniin jedha. Shorbaan kiyya bilchaatee jira haala kanaan. Kunoo, wow, maashaallah, kun amma isaanitti naqee jira, bilchaate, kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatti walitti, baay'ee baay'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.